Ashamaa harka fuunee dhaggeeffattootaa fi daawwattoota qophii argaa dhageetti. Qophiin kun torbanitti guyyaa 3 wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isinii darbudha. Qophii kanarratti oduudhaaf odeeffannoo saba keenya biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa ilaallatu hundaa'uudhaan isinii wajjiniin haasofna yookaan immoo oduudhaa fi odeeffannoo saba keenyaa biyya keenyaa naannoo biyya keenyaa ilaallatu irratti gaggabaabsinee irratti xiinxallaa in ilaallaa jechuudha. Yaada xiinxala jedhu kana waan irra deddeebi'amee dubbatamaa turettuma kilisheen taane jenneetu itti fayyadamuu hin barbaanne garuu isa afaan biraatti anaalisisii jedhamu kana oduuwwan gidduu kana darbanii karaa adda addaatiin maaltu gabaafame maaltu dubbatamaa jira ijoon dubbii kan ta'e ijoonni oduu kan ta'e maa inni waan jedhudha kan irra deebinee ilaallu gidduu kana wixataa hamma har'aatti jechuudha. Isaarraa jalqabee immoo jiru amma jimaataatti jiru immoo jimaata ilaallaa jechuudha. Egaa waan arginerraa waan dhageenyerraa waan argamerraa waan dhaga'amerraa ka'uudhaan egaa sagantaa kanarratti kan isinii qopheessinu yookaan waan qabnu isinii dhiyeessinu jechuudha. Qophii kana kan qopheessine isinii dhiyeessinu Magarsaa Boonaatii fi Bafqaaduu Morodaati. Sagantaan keenya irraa kan guyyaa roobii ibla 10 biyya keessa maaltu jira kan saba keenya ilaallatu maaltu jira waan jiru Magarsaatu nutti hima akkuma kanaan duraaga amma gara Magarsaatti isin dabarsaa nu wajjiniin tura. Tolee Bafqaaduu galatoomii haalli biyya keessa jiru yeroo hedduu ammaan talagaa akkuma guyyuu jennutti waa hedduutu deddeemaa jira waan deddeemu keessaa uuma ijoo taatee reettoo hawaasa keenyaa wajjin walitti hidhaa qabu irratti fudhateeffanna. Keessattuu waa'ee karaa nagayaatiin akkuma ammaan dura dubbachaa turretti namoonni keessattuu lixa Oromiyaa naannoo godinaa Wallagga lachuutti rakkoon ammallee nama hidhuudhaaf itti fufaa jirtuu fi keessattuu namoota maqaa adda bilisummaa Oromoo gargaartan. Inumaatu ammaan tana namoonni hidhaman akka ibsanitti namoota dargaggoota gaafa adda bilisummaa Oromoodhaa biyyatti galtu deeggarsaaf hiriira bahan fa'a adda bilisummaa Oromootti hiriira bahan jechuudhaan namoota akka yakkaatti qabanii hidhuutu himamaa jira. Miidiyaalee irratti akka ibsanitti bakka isaan itti hidhan illee bakka takka takkatti namoonni arguutu himamaa jira. Ammallee hidhaan itti fufamee jira namni hidhamellee hidhaadhaa tartiibaan gadi hin baane. Haalli jiru karaa nagayaatiin ammallee karaa lixa Oromiyaatti rakkoon akkuma itti fuftee jirti jechuudha. Gara biraatiin haalli kun ta'e osoo jiru waa'ee karaa waraana bilisummaa Oromootiin dhiyeenya kana oduun takka barruu miidiyaa irratti baatee turte amma haala irratti hundaa'uudhaan miidiyaan itti gaafatamaa WBOdhaa kan zoonii lixaa obbo Jaalmarroo takka Kumsaa Dirribaa miidiyaa irratti ibsa kennee ture guyyaa kaleessaa ibsa kenne sana irrattis waraanni bilisummaa Oromoo ammaan booda hoogganaa adda bilisummaa Oromoo Finfinnee jirurraa ajaja fudhachuu akka dhaabe ibseeti jira. Kunis wanni ajaja fudhachuu dhaabeef qunnamtiin waliin jiru hoogganaa wajjin qaban akka hin jirree fi isaanuu magaalaa Finfinnee keessatti haalli isaan itti jiran haala ajaja kennuu danda'u waan hin jirre jechuudhaan waan nu mul'atteef waraanni bilisummaa Oromoo caasaalee adda addaadhaa marii dheeraa geggeessinee booda tarkaanfii kanaa fudhannee qabsoo itti fufuudhaaf waan jiru irratti ibsee jira. Haala kanaan gaa wal qunnamtiin hojiidhaa waan dhabamteef jechuudha Jaalmarroon lafa kaa'ee ture. Gara biraatiin ammoo haalli kun caasaa adda bilisummaa Oromoo keessatti rakkina fidu heeraa seera jaarmaa eeggatee jira jedhanii gaafii gaafatanitti lakki wanni badan jirtu wanni jijjiiraman jirtu ajajuma hoogganni kennuutu adda murame irraa ajaja dhiifne malee waa takka illee hojiin dhaabaa heerri sagantaan dhaabaa sagantaan siyaasaa asxaanii fi akkasuma ammallee alaabaanis akkasumatti waa takka illee hin jirtu jechuudhaan yaada kaayee jira. Gaaffii deebisaa keessatti eenyu hoogganaa ta'a jechuudhaan gaaffii dhiyaatteefis hoogganni hoogganuma keenya kan ture jechuudhaan yaada kenneetu jira. Haala sanarratti hundaa'uudhaan miidiyaan walitti aansanii obbo Toleeraa Adabaa dubbataa dhaabaa hoggaa dubbisan akka isaan quban qabnee fi isaan amma booda akkuma gaafa ammaan dura waraana bilisummaa Oromoo manguddoo Oromootti kennan abbootii gadaatii fi manguddoo fi uummatatti kennanitti quba qabna malee waan biraa takka illee qunnamii takka illee akka waraanaa wajjin wal quban qabnetti Toleeraa Adabaa lafa kaa'ee ture. Waa'ee kanarratti Toleeraan haala waraanni tarkaanfii akkanaa fudhate kan akkamiin laatte jechuudhaan hoggaa gaafatamu Toleeraan
caasaa jaarmaa eegisee tarkaanfiin isaan fudhatanillee haala caasaatiin sirrii kan ta'in xiqqoo cinaattuu tuqeetu bira dabalee jechuudha. Haalli nagaa karaa waraanaatiin oggoo akkana ta'u haalli maanta iddoo dubbiin oowwituun hawaasa keessatti maanta deemaa jirtu haala naannawa walitti bu'iinsa magaalaa naannawa bulchiinsa Amaaraa keessatti ta'ee magaalaa naannoo Kamisee ollaa Kamisee daawwee haaraatti eegalamee achi booda ammaasiin adaayitti gaddabaree namoonni lolli hedduun ta'e guyyaa dhiyeenya kana ta'etu tumme odeeffannoo guddaa ta'ee jira. Haala kanarratti koreen federaalaatii fi naannoo irraa ijaaramte haala rakkoon itti uumamte qorachuudhaaf raayyaa ittisa biyyaatii fi federaala poolisaatii fi naannoo wajjin akka hojjechaa jirtu irratti himamaa jira. Ammoo haa taatuuti haalli qabbanaa'u malee rakkoon ammallee akkuma itti fufamtee jirtu himaa jira. Garuu eega raayyaan ittisa biyyaa seenanii booda eega dhaqanii booda ammaaf dhufaasni akka dhaabbatee fi rakkoon akka dhaabbattee fi daandiilleen babbanamee namni olii gad wal keessa akka deddeemaa jirutti himamaa jira jechuudha. Bulchaan naannoo Kamiseedhaa obbo Ahmed akka miidiyaadhaaf himanitti haalli jiru tasgabbaa'aa ta'uu fi amma tasgabbaa'aa akka ta'ee jiruu fi akka ammaan tana dhaabbattee jirtu himeeti jira. Ammoo akkaataa itti rakkoon itti eegalamte akkuma duraan isaan himanitti bulchiinsi lamaan bulchiinsi naannoo addaa Oromoo tan bulchiinsa Amaaraa akka jirtuu fi bulchiinsi Amaaraadha. Akkaataa lolli itti eegalame akka adda addaatti nama garagaratti himaa turuudhaan akka obbo Ahmad himutti humna addaatu dhufee daawwee haareetti qubatee taa'ee humnitti sana qubattee booda haalli isaan itti sosocha'anii fi qunnamtiin uummata wajjin qaban bifa addaa agarsiisuudhaan akkasuma ammallee uummata hidhannoo qabatee deemu warra qawwee heeraan qabatee heeraan galmeeffatee qabatee deemu qawwee irraa guuruudhaa fi haalli kun eegalamnaan uummataa fi isaan gidduutti rakkoon akka uummatatti himeeti jira. Rakkoo kana akka isaan jedhanitti rakkoo kana kan uume ajaja humna addaa tan naannawa bulchiinsa Amaaraa akka taatetti obbo Ahmad dirree baasee ibseeti jira. Gara biraatiin haala maanta rakkoon tun itti uumamtee uummanni bulchiinsi naannawa Amaaraa irra fi akkasuma miidiyaaleen garaagaraa akka qaamni hidhatee hedduu qaamni adda bilisummaa Oromoodhaaf akka waraanni adda bilisummaa Oromoodhaa naannoo sanitti akka rakkoo tanaaf sababa ta'anitti dubbachaa turan karaa miidiyaalee garaagaraa irrattis karaa bulchiinsa naannoo Amaaraatiinis dubbatamaa ture. Garuu guyyaa kaleessaa miidiyaa irratti Meejor Jeneraal Geetaachoo Guddinaa ajajaan Izzii kaaba waliigala akka ibsetti miidiyaa ETVdhaaf akka ibsa bal'aa kan irratti haalli naannoo sanii san qorachaa akka jiranii jala deemaa akka turanii fi haala ifatti akka quba qabanii fi inumaatu rakkoon uggaa Kamisee naannoo Kamiseetti dhalatte isaan hoggana isaanii ol aanu osoo ajaja isaanii irraan fudhatan ifumaaf rakkina san dafanii dhaqqabuudhaaf akka tarkaanfii fudhatanii naannoo san ga'anitti himuudhaan humnuma naannawaa tan hidhattee jidduutti rakkoon akka uumamte malee wanni adda bilisummaa Oromoo jedhanii takkaleen akka hin jirree fi naannoo san akka hin jirre ifatti miidiyaadhaatti ibseeti jira jechuudha. Hedduu caasuma nagayaa tan bulchiinsaatitu caasa adda addaa jidduutti akka rakkoon dhuftetti himeeti jira. Haala kana immoo irra caalaa bifa tasgabbaa'een qoratanii miidiyaadhaaf akka gabbahanii ibsuudhaaf qophii bal'aa qabanitti ibsa kennanitti jiranii. Haalli kun ta'ee osoo jiruu gaa naannoo Shawaa Roobiititti ammaas Oromoonni ammaan tana naannoo irraa miidiyaalee garaagaraatti himan namoonni naannoo sanitti akka hidhamaa jiranii fi caasaan nagaa bulchiinsa naannoo Amaaraa nama Oromoodhaa kan waraqaa eenyummaa Oromummaa qabuu fi nama afaan Oromootiin dubbatu yoo argan akka qabanii hidhaa jiranii fi kuni guyyaa kaleessaa irraa eegalanii akka hidhamaa jiranitti bal'inaan miidiyaa irratti gabaafamaa jira. Naannoo sanitti akka hidhaan adda addaa kan jirtuu fi namoota gargariillee inumaatu qabeenya isaatii irraa fudhanii saamanii akka hidhanitti dubbatamaa jira. Haaluma kanaan wal qabatee ammaasiin barattoonni yuunivarsiitii Walloo keessatti guyyaa kaleessaa hiriirri magaalatti eega bahanii booda ganama akka sa'a biyyaatti sa'a lamatti eega hiriirri bahanii hiriirri barattoonni dhala Amaaraa saba Amaaraa eega hiriira bahanii haala waan itti dhagame ibsatanii booda miiraa keessa seenuudhaan barattoota Oromoo irratti akka gaaga'ama fidanii fi dhagaa fi waan adda addaatiin akka barattoota tumaa dhawaa turanii fi haalli kun san booda ammaas barattoonni Oromootis kaampitti deebi'anii kaampii keessatti humni nagaa isaan poolisoonni isaan eegadee guyyaa edaa galgala akka eegmayaan bulan eegaa akka bulanii fi haala hamaa keessa akka jiranitti barattoonni Oromoodhaa amma miidiyaa garaagaraatiif BBC
miidiyaa BBC fi VOA afaan Oromootti miidiyaa irratti ibsa kennanii jiranii. Haala kana qaamni bulchiinsi yuunivarsiitiis gaafatamnaan rakkoon akka jirtuu fi rakkoo san tasgabbeessuudhaaf akka carraa guddaa godhanitti himamaa jira. Walumaa galatti rakkoolee san qaamni nagaa eeguu fi kunis akka irraa qooda fudhatanitti himamaa jira. Haalli kun yoo daddaffitti furmaata arganne yuunivarsiitota biraatti tarkaanfachuun akka malutti namni hedduun yaaddoo qaban dubbachaa jiranii jechuudha. Walumaa galatti haalli naannoo bulchiinsa Amaaraa maantana haala shororkaa addaa keessa seeneeti jira. Akkuma naannoonni Oromootis amma dura rakkina keessa seenee jirutti akka tasgabbaa'u abdii qabnaa haala jiru mee dhawaatumaan laallaa jechuudha. Gara biraatti wanni gaariin kora nagaa ummatoota naannoo lamaan jechuun naannoo Oromiyaatii fi naannoo Benishaangul Gumuz korri taa'ee mariin cimtuun gaggeeffamte guyyaa kaleessaa taa'uudhaan magaalaa Asoosaatti teessumti bal'aan taa'ee jirti. Namoonni achirratti argamanis manguddoo naannoo lamaanii akkasuma ammallee abbootii gadaa warreen amantiitii fi qaamni mootummaa garaagaraa mootummaa Oromiyaatii fi mootummaa naannoo Benishaangul Gumuz duwwaa osoo hin ta'in bulchiinsa naannoo Amaaraarraa akkasuma ammallee aadde Mafariyaat Kaamil ministeerri nagaa biyyaatis qaamaan irratti argamuudhaan mariin bal'aan kan qorannoodhaa fi baruun adda addaa waliin jireenya hawaasa lamaanii kan ifatti ibsuu fi uummanni nagaan akka waliin jiraachaa turan akka uummata jidduu wal dhabbiin takka illee hin jirre waan agarsiisu marii bal'aa gaggeessanii haala sanarratti mariin taatee milkiidhaan adda xumuratanii jiranii. Dhimma sanarratti dura obbo pirezidaantiin naannoo Benishaangul Gumuz obbo Ashaadilii Hassan ibsa bal'aa kenneen sabni lamaanuu nagaan uummata waliin jiruu fi warreenuma dantaa akka jijjiiramni kun bakka hin geenye barbaadu fi dantaa dhuunfaa isaaniitiif barbaadu akka uummata kana waliin dhawanitti ibsuudhaan rakkoon tun hedduu isaan gaddisiisuudhaas ibsanii jiranii. Akkasumatti maasiin obbo Lammaa Magarsaatiis pirezidaantiin naannoo Oromiyaadha. Tokkummaa saboota biyya tanaa wanni hawwinuuf bu'aa guddaa waan nu qabuuf malee waan biraati miti. Kanaafuu tokkummaan murteessaadha. Guddinumaaf waan hunda murteessaadha jechuudhaan. Fakkeenya baqattoota Suudaan kibbaa kan naannoo san jiru ollaa san jiru akka isaan itti rakkoo keessa jiranii fi uummanni san rakkinuma nageenii jiraachuu dhabuurraan akka baqatanii jiruu baqaarra jiran fakkii kaayuudhaan nagayaaf akka cimanii hojjetan ibsanii jiranii. Bifuma wal fakkaattuun ministeerri nagaa aadde Mafariyaat Kaamilis haala kanarratti nageenyi akka barbaachisaa ta'ee fi uummata jidduu rakkoon akka hin jirre isinis jala addeessitee jirti. Haaluma kana wal qabatee piroojeektiin misooma waliinii tan qarshii takka birrii biliyoona 2 ol taatu akka eegalamtuttis jala harriiqanii milkii gaariidhaan adda bahaniiti oolanii jechuudha. Gara biraatiin guyyaa kaleessaa akkasumatti dubartoonni saba Sidaamaadha. Saba Sidaamaa hiriira bal'aa guddaa dubartoonni caasaa adda addaa ijoollee xixiqqoo akkasuma ammallee manguddoonis caasaa adda addaa qindoomina cimaadhaan magaalaa Hawaasaatti hiriira bahaniiti jiranii. Hiriirri sababni hiriira isaaniitis naannoo uummanni Sidaamaa naannoon akka naannoon buluu fi akka naannoo ta'u akka kibba ifiin hin jennee fi nuti uummata Sidaamaati saba Sidaamaati naannoon buluudhaaf gaafiin gaafatamee jira. Gaafii sanarratti mootummaan hatattamatti daddaffiidhaan akka gaafii isaanii hojiirra oolchin jechuudhaan mootummaa haaraatti immas akka mootummaan waan kana jagateetiin laatu irratti ibsaniiti jirani. Hiriira bahaniiti jiran hiriira bal'aa nagayaan xumuramee gaggeeffamee jira. Baqaatu ammaaf tan waan qaba jechuun barbaada. Galatoomii Magarsaa dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenyaa kun qophii argaa dhageettiiti. Torbanitti guyyaa 3 wixataa roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isinii darbudha. Oduudhaaf odeeffannoo saba keenya biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa ilaallatu irratti hundaa'uudhaan kan xiinxaluu yaallu yookaan immoo kan isin dhageessanii bal'ifnee karaa adda addaatiin akkamitti ilaalame waan jedhu isinitti immoo yaalla. Karaa biraatiin immoo kan isin dhageenyoo jiraate gabaabsinee gurra isin buusuudhaaf yaalaa jirra. Amma Magarsaan biyya keessa kan jiru maa'inni waan jedhu nutti dubbateera. Akkuma hundi keessan beektanuu gidduu kana sadarkaa addunyaattis dhimma Itoophiyaa ilaallatee jechuudha oduu jiru. Gara shawaa kaabaa kana keessatti waan godhamaa jirudha.
karaa sanaan quba walitti qabuun baay'ee jira. Wanti addaan ba'ee beekamee amma ammaatti hin jiru. Hundumti isaanii warri oduu gabaasanuu waan isaaniif tolu, waan isaanitti mi'aawu yookaan immoo waan fedhii isaanii dugda dubbeedhaaf fedhii qabanu guutuu danda'u keessaa fudhatee dubbata. Bal'inaan kan dubbatamaa jiru magaalaawwan adda addaa kana keessatti walitti bu'iinsa godhameen amma yeroo ammaatti gara namni 27 du'eera jedhaniiti kan dubbatamaa jiru. Waan kana immoo kan godhee warra maqaa Oromootiin socho'u yookaan immoo adda bilisummaa Oromooti jedhameeti kan komeen fudhatamaa jiru. Namootiin du'an kun immoo akka jiranutti namoota saba Amaaraa keessaa waan jedhudha. Oduun kan bahee bakka adda addaatti amma dubbatamaa jiru jechuudha. Garuu karaa mootummaatiin wanti himame amma ammaatti karaa qondaaltonni mootummaa wanti isaan dubbatan akka jedhutti adda bilisummaa Oromoo keessumaa qondaaltonni naannoo mootummaa Amaaraas warri raayyaa ittisa biyyaa keessa jiranus adda bilisummaa Oromooti kana godhe waan jedhu amma ammaatti akka hin beeknee fi odeeffannoo akka hin qabnedha dubbachaa jiru. Keessumaayyuu qondaaltonni raayyaa ittisa biyyaa ajajaan karaa sanaa naannoo sana keessatti adda bilisummaa Oromoo hidhatee socho'aa hin jiru jedhanii dubbataniiru. Warri liqimsamuuf hin barbaanne warri kana hin barbaanne soba jechuu danda'u yookaan immoo nama sana dubbate sanyii isaa dhaqanii barbaadanii inni waan kana ta'eedhaaf jedhanii dubbachuu hin danda'u. Garuu amma ammaatti dhugaan jiru maa inni wanti jedhu calalee addaan hin baane warri naannoo sanarraa dhimma qabanu miidiyaa adda addaa irratti gaafa ba'anii dubbatan yookaan namni jarri haasofsiisu eeguu dubbatan immoo dhaqee warruma Oromootu iyyuu nu fixee waan jedhudha. Akkaataan inni itti dhiyaataa jirus akkaataa nama gaddisiisuudha wanti kuni. Waan dubbii qabbaneessu argaa hin jiru karaa adda addaatiin hundumtuu waan isaaf tolu keessaa fudhatee kan bakka adda addaatti gabaasaa jiru jechuudha. Maaliin iyyuu ta'u namni du'anii namni lubbuun isaanii darbe baay'ee nama gaddisiisu ta'uun irra hin turre ta'uus hin qabu. Kanuma egaa karaa biraatiin kan Magarsaan amma nutti himee isa adda bilisummaa Oromoo gidduu jirudha. Kanaan dura dubbannee irra deddeebinee haasa'aa turre waan kanarratti kunis kan ta'e isuma amma gara Shawaa Kaabaa kana keessatti waan godhame irratti kan ta'edha. Isuma wal qabatee egaa dhimmi ABO bakka adda addaatti ka'ee dubbatamaa jira. Oromoo keessattis warra saba biraa keessattis jechuudha. Kun egaa maal fidaa ABO'n kana godheera yaa jedhamu ajajjoonni yookaan immoo hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo achuma Finfinnee keessa jiru. Achi ta'anii mootummaa jala ta'anii deeggaru mootummaatiyyuu kana gochaa jira waan jedhamuyyuu ilaalchisaa jira amma waan kana dhagahamaa jira. Namoonni tokko tokko miidiyaa adda addaa irratti yaada jarri kennan ni ilaallu. Raayyaan ittisa biyyaa inni achi dhaqeyyuu nu dhiisee warra nu waraanuuf loogaa warra saamicha saamaniyyuu saamaatiitti nama dandeessan fudhadhaatti dafaatii deemaa jedha waan jedhuyyuu odeessaa jiru. Kuni waan itti yaadamee godhame fakkaata. Kunis immoo adda bilisummaa Oromoo warra biyya keessa jirus kan egaa balaarra buusuu yookaan immoo akka jarri hidhamuu akka dhaabni sun deebi'ee immoo dhaaba shoror keessa ta'ee akka inni ugguramus warri fedhii qabanu jiru. Egaa kuttuu kun kanaan jiruuti egaa waraanni bilisummaa Oromoo ani kana keessaa hin qabu jechuu duwwaa ittuu hin ta'in hooggansa dhaabaa isa Finfinnee jiru wajjiniin walirraa cinneerraa ajaja jararraa fudhannoo hin qabnu maaliif nageenyi jaraayyuu waan hin beeknu nagaa ta'uu isaaniiyyuu dirqama jala jiru qawwee jala jiru mootummaan dirqisiisee qabee jira jarayyuu waan jedhu dubbatanii jiranii ajajaanii waraana bilisummaa Oromoo gara bara lixaa jiru. Wanti kun haaraa miti. Kanaan duras gaafa Qoreen Abbaa Gadaatii fi jaarsolii adda bilisummaa Oromoo loltoota adda bilisummaa Oromoo hiikkachiisuudhaaf gara kibbaatti deemanii turanii wanti kun ka'ee ture ajajaanii waraana kibbaa naannoo sana jiru kanuma dubbatee abbootii gadaattis warra Finfinnee jirurraa ajaja fudhannoo hin qabnu dhagahaas hin jirru wal quunnamtiis hin qabnu waan jedhanii
dubbachaa jiru. Amma kana booddee ifaa ifatti ba'anii kana dubbachuun waraanni bilisummaa Oromootiif addi bilisummaa Oromoo addaan ba'eera moo maa inni jarri sun gad ba'anii kana dubbachuun yoo dhumayyuu itti gaafatamummaan dhufe abaa'uun itti gaafatamummaa qaba yoo jedhan iyyuu warra ammaa Finfinnee jiran sana hooggantoota dhaabaa sana hambisuu hin danda'a, jara baraaruu hin danda'a. Jarri immoo jarris wanti jarri dubbatan akkuma kaasnee dubbannetti nu waraanaa ni quba waliin qabnu. Kanaan dura fuulleetti baanee abbootii gadaattii fi koree sanatti kennineerra waraana kana. Waraana wajjin quunnamtiin qabnu jechaa jiru jarri kuni. Quunnamtiin qabnuun kun egaa amma yoomiitti deema? Yoo wanti kun itti fufaa deeme waraanni hoggana mataa isaa of keessaa baasee waraana jechuudha isee maqaa adda bilisummaa Oromoo jedhu sana fudhatee amma saddaan bahuutti deema maalaata waan jedhu kana irra deddeebifnee kanaan dura dubbachaa turre. Karaa siyaasaatiin bu'aan inni qabu maa inni? Ani sanan beeku kana wajjiniin quunnamtii hin qabu jechuun karaa siyaasaatiin bu'aan inni qabu maa inni waan jedhu kana jennee isinitti himuu hin dandeenyu. Garuu fuulduratti balaa qabaachuun waanuma oolu fakkaata. Mootummaanis waan kanatti fayyadamee warra Finfinnee jiruun hidhattoota keessanii warra bosona jiran kan keenya miti jedhaati haala jedhee jara eega dubbachiisee booddee jaruma lama wal lolchiisee immoo tarkaanfii deebi'ee irratti fudhachuus hin danda'a laata wanti jedhu jira. Egaa maaltu dhufa kana booddee ansin beeku balu wajjiniin quunnamtiin qabu ana balu wajjin quunnamtiin qabu waan jedhu irratti inni dubbatamaa jiru kun eessa deema wanti jedhu fuula duratti waan ilaalamuudha. Karaa biraatiin Magarsaan kana makaasee nutti himee walittuma bu'iinsa gara Shawaa dhaabaa kana keessatti godhame irratti yeroo ammaa egaa Oromoonni achi keessa jiraatanus jiru. Warri komee dhiyeessaa jiran kuni dubbiin jaraa Oromoodha wajjiniin akka ta'edha kan jarri baasanii dubbataa jiranu. Miidiyaan jaraa kana kan jarri baasee dubbataa jiru. Safuu malee, leeyyoo malee, naamusuma malee baasanii kana dubbachaa jiru. Akka Oromoon diina jaraaf ta'ee baasaniiti kan dubbachaa jiran kun immoo nama kakaasuunsaa hin oolu. Akkuma kanaan egaa yuunivarsiitota naannoo Amaaraa jiran keessa keessumaa gara Walloo keessa yuunivarsiitota jiran keessatti ijoolleen naannoo Oromiyaatti dhufanii kan baratan baay'inaan jiru. Walitti bu'iinsi achi keessatti uumamuunsaa waan hin oolleedha. Miidhamni uumamuunsaa hin oolu. Warra amma dubbii kana barbaadaa jiran achi keessatti dhaqanii rakkina kana uumuun jara waan ooluu miti. Kanaafuu barattoonni achi keessa jiranus maatiinis amma danda'ametti as tasgabbaa'anii ijoolleen dubbii qabbaneessanuu gochuu irratti hojjechuun maatiin illee kana keessatti qooda fudhachuu qaba. Karaa biraatiin egaa mootummaanis egaa amma eegumsa gochaan jechaa jira. Eegumsa kanatti jabeessanii wanti kun taa'anii karaa nagaatiin barattoonni barumsa isaanii barachuu qabu. Karaa nagaatiin taa'anii akka haasa'anuu haala jiru irratti iftoominaan akka ittiin mari'atan ittiin dubbatanu abdii qabna. Inni du'e hin ga'a namni lubbuunsaa du'uu hin qabne bahuu hin qabne du'eera. Sababa kamiin iyyuu ta'u wanti kun bakka tokkotti dhaabbachuu qaba. Eenyuun illee hin fayyadu. Biyya sana keessatti dhugaan jiru amma yeroo amma bara kana keessatti egeree kana keessattis eenyuyyuu qawwee qabatee humnaan saba tokko jilbeenfachiisee bituudhaa fi nan danda'a wanti inni jedhu hin jiru. Dhaabni kamillee OPDOnis mataa isaa ta'e ADEPAnis warri biraas yoo ta'ani humnaan qawweedhaan fedhii keenya hojiirra oolchuu dandeenya jedhanii yoo yaadan ta'e tasuma gowwaadha. Kanaafuu qawwee jara lafa kaa'anii gadi ta'anii haasa'uudha kan barbaachisu. Egaa dhimmi qawwee kana immoo ammas baay'ataatuma galaa jira. Amma kaleessumayyuu oduun akka Deutsche Welle irratti dubbatame irratti magaala Kombolchaa keessatti jechuudha. Dassee keessatti jechuudha. Dasseedhaa fi Kamisee gidduutti jirti magaalli Kombolchaan kun achi keessatti qawwee 800. Xiyyiitii gara 800 rasaasa qabu kan kilaashii jechuudha. 800 qabuu isaanii dubbachaa jiru. Galaa jira jechuudha. Ammayyuu meeshaan galaa jira. Rasaasni galaa jira. Qawween galaa jira. Kuni eessatti deema wanti jedhu waan rakkisaadha. Wanti kun akka gaariitti akka qabbanaa'ee ilaalamuu qaba. Warri miidiyaarra jiranus amma danda'anitti itti gaafatamummaan itti dhaga'ame
gabaasa nurrattis waan akkana qabbaneessuun itti yaalamee gaariidha. Kanuma egaa kan isarratti dubbachuu dandeenyu waa biraa bal'inaan itti deemuu hin dandeenyu. Deeggarsoonni fi mormiin adda addaa magaalaa adda addaa keessatti deemaa jira. Naannoo Amaaraattis kan godhamee jiru jira. Garuu Oromiyaa keessattis itti fufee jira. Oromoota Walloo keessa jiran irraa tarkaanfii itti fudhatamaa jiru kun haa dhaabbatu wanti jedhu. Guyyaa har'aa gara magaalaa Mattuu kana keessatti gara lixa Oromiyaatti magaalota adda addaa keessatti hiriirri nagaa ba'amee yookaan immoo mormii yookaan immoo saba Wallootiif deeggarsa gochuu irratti hiriirri godhamaa tureera. Kuni fuula durattis itti fufa ta'uu danda'a. Karaa nagaatiin yoo deeme namni yaada isaa ibsate gadhee miti. Ammas taanaan hiriirri kuni akka karaa nagaatiin itti fufuu gochuun bulchiinsa naannoo bakka adda addaatiif iyyuu uummata mataa isaati kana itti gaafatamummaa fudhachuu qabu jechuun nan barbaada. Karaa biraatiin oduun jiru karaa waa'ee dippiloomaasiiti. Mootummaan Xaaliyaanii ministeerri dhimma ittisa biyya Xaaliyaanii Itoophiyaa keessa turanii akkuma gita isaaniitti warra Itoophiyaa keessa jiran wajjiniin mallattoo tokko godhaniiru, waliigaltee godhaniiru jira. Waliigalteen kuni waliigaltee waraanaati kan militarii. Kan irratti waliigaltee tokko mallatteessanii maayini waliigalteen kuni bal'inaan wanti beekamu hin jiru. Yaadattu taanaan ala darbee ala pirezidaantiin biyya Faransaay dhufanii Itoophiyaa daawwatanu akkuma kana Faransaay wajjiniinis waliigalteen waraanaa loltoota kan militarii jechuudha. Mallattaa'ee ture. Inni sun ifa ture. Maaltu jedhamaa ture? Faransaay beektota see ergitee loltoota Itoophiyaa leenjisuu akka fedhii qabdu kan irratti akka waliigalteen uumameedha kan godhamaa jiru. Amma immoo Xaaliyaanii wajjiniinis ammas dhimma loltootaa kan ilaallatu dhimma ittisa biyyaa kan ilaallatu irrattis ammas waliigaltee mallatteessaniiru. Maanni waliigalteen kun akkuma kan Faransaay sanaayyuu jarri kunis dhufanii leenjii kennu moo karaa biraatiin wanti jedhu bal'inaan hin dubbatamne. Maaliif immoo inni waliigalteen karaa waraanaatiin kun karaa difeensii karaa waraanaatiin kun karaa aarmiitiin kun waliigalteen godhamu kana haayilaayiti maaliif ta'a? Maaliif ol ka'ee kan dubbatamuu barbaadames immoo hin beeknu. Garuu kun godhameera jedhamee oduun gabaafamaa jira biyya keessatti jechuudha. Kun tokko. Karaa biraatiin oduun amma jiru komishineriin poolisii magaalaa Finfinnee kan turan Jeneraal Daggifee Badii itti gaafatamummaa isaanii irraa ka'aniiru waan jedhudha. Maaliif ka'anii wanti jedhu hin beekamu. Garuu xalaan akka hojii gadhiisanuu isaan qaqqabuu isaati. Karaa biraatiin immoo maal jedhu dhukkubsataniiru soorama bahuudhaafis jedhaniitu soorama baataniitu waan jedhudha. Wanti xalaan isaan ga'e natti fakkaata. Eegaa waggaa tokko keessatti nama lammaffaadha komishinerii poolisii Finfinnee ta'uudhaan isaan muudamanii irraa ka'uudhaanis jechuudha. Egaa bakka isaanii eentu bu'ee nama kanatti irraa kaasuudhaan ka'uun isaanii akkuma jedhame soorama bahuu akkuma jedhame dhukkubaan wal qabateeti moo karaa siyaasaatiin rakkinni jira waan jedhu amma ammaattis hin beekamne. Magaalaa Finfinnee sana keessatti waa baay'eetu danfaa jira. Poolisoonni magaalaa sanaa al tokko tarkaanfii jarri fudhatan irratti iyyi bakka adda addaatiin dhaga'amaa jira. Kanaan wal qabateeti moo namni kun immoo waan kanaas hin barbaadu toluu dhiisanii gadhiisan immoo wanti beekamu hin jiru. Akkuma waliigalaatti ajajaan poolisii magaalaa Finfinnee hojii isaanii irraa ka'aniiru. Bakka bu'ee amma ammaatti hin dhageenye. Kanuma kan gurra isin buusuudhaaf jennu yookaan immoo waan Magarsaan dubbate irratti dabaluudhaaf jedhetanii ammas gara ollaa keenyaa maaltu ta'e maaltu jira waan jedhu deemuu irratti waan nama kaase irratti yookaan immoo waan irra darbe irratti Magarsaan wanti inni dabaluu jiraate itti dabaluu gara Magarsaatti isin deebisa. Magarsa. Wanti dabaluu barbaada waan ati immoo reefu qabdi reetu haalamma naannoo Wallootti jechuun naannoo Kamisee fi kanatti
wal diddaa dhufteerraa kan ka'e Oromoonni Oromiyaa keessatti bakka garaagaraatti hiriiran deeggarsa walloodhaaf bahuun isaaniitu akkuma jette Iluu Abbaa Boraa magaalaa Mattuutti ba'an akkasuma ammallee Harargee dhiyaatitti magaalaa Ciroo Mi'eessoo fi Bookeettis bakka garaagaraatti baadii jira hiriiratti illee dhaadannoon isaanii akka rakkoon nagaan hiikamtu ilaa gaammaa hiriirri nagaan bahanii gaggeessanii jiranii. Gara biraatiin gaammaa akkuma adii jetteeti wanni guddaan jirummaa rakkoon naannoo walloo kanatti dhalatte kana akkamitti ka'ee fi akkamitti eegalamee miidiyaaleen ija guduunfataniituma walumaa galatti miidiyaaleen irra guddaan isaanii ija guduunfataniituma adda bilisummaa Oromoo yoo booda jira jechuudhaan rakkina guddaa hafarsaa jiranii. Haala kana ajajoonni raayyaan ittisa biyyaa eega qaamaan dhaqan booda haalli kun xiqqoo qabbanaa'uu fi tasgabbaa'uudhaatu mul'ata. Koreen dhaabbattee waan kana qulqulleessitu waan jirtuuf jecha himannaa garaagara deemtu yaada adda addaa akka deemu kana adda ni baasan jedhameeti eegama akkasumatti miidiyaadhaaf ibsina jedhameeti eegama. Wanni immoo guddaan jiru tayyaaddoo ammaan tana taatu barattoota yuunivarsiitii Walloo barattoota Oromoo irratti haalli jiru hedduu ulfaataadha. Mootummaan ija gatiitiin ilaalatee rakkoon sanii yoo kenne rakkoon achitti dhalattu yuunivarsiitiilee biraa keessatti illee faca'uun waan maluuf rakkina san dafanii falatti barbaaduun hedduu waan hunda caalaa murteessaadha. Haala amma akkuma hubannutti yeroo sabboonummaan yeroo jalqabamtu yeroo qacaleedha. Yeroo sabboonummaan takka yeroo qacaleedhaan daa'imummaa qabdu rakkina guddaa keessa fiddi rakkina guddaa dhalaa deemti. Kanaafuu haalli ammaan tana dhadhalachaa deemu karaa sabboonummaatiin dhadhalachaa deemu kanaatu rakkina guddaa fidaa jira naannoo bulchiinsa Amaaraa kana keessatti. Kanagaa adeemsuma keessa lakkuma sabboonummaan cimaa wayyaawaa deemuun furmaanni argamuuf jiraata jechuudha yaada. Haganuma irratti dabalachuu barbaade fakkaata. Galatoomi egaa wanti sila ka'e tokko rakkina kana hiikuudhaaf akkuma jenne qawweedhaan eessuma ga'uun hin danda'amu. Humnaan eenyullee bu'aa argachuu gootatti ta'uu hin danda'u. Wajjiniin ta'anii dubbachuudha. Kana gochuu irratti immoo amma naannoo Oromiyaatii fi Beenshaangul gidduutti wanti godhame waan guddaadha. Fakkii ta'uudha qaba. Yeroo ja'a ta'anii bakka adda addaatti eega mari'atanii booddee amma kaleessa Asoosaa keessatti pirezidaantonni naannoo lammanii abbootiin gadaa abbootiin amantii jaarsoliin biyyaa bakka dhufanitti argamanitti ta'anii mari'achaa jiru. Kun immoo hiika guddaa fiduus hin danda'a waan jedhudha. Kana falli jiru karaa kanaan itti deemuudha falli jiru. Akkuma garaantii biraatti darbuudhaaf waan tokko isinitti dubbachuun barbaada. Waa'ee mana diiguu kana mana seeraan ala ijaaraman kana diiguu irratti waca guddaatu ture. Keessumaa naannoon mootummaan naannoo Oromiyaa mana ni diiguu irratti waca guddaatu ture. Amma warroota maqaa Finfinneetiin wal ijaaranii jiran keessattis jara uumuudhumaaf illee maqaa jaraan dha'uus hin barbaanne jara uumuudhumaaf illee kan bu'aa buuse yoo waa'ee mana diiguu kana. Manni diiguun naannoo Finfinnee duwwaatti Oromiyaa keessatti miti kan godhamaa ture. Naannoo Amaaraa keessatti gidduudhuma sana Dabra Biraan keessattis godhamaa ture. Namni waa'ee isaa dubbate hin jiru. Namni irraa ka'eera diigame. Amma immoo Addigiraat keessattis mootummaan naannoo Tigraay bal'inaan gochaa jira gidduu kana oduurra jira jechuudha. Seeraan alli namni ijaaramanii diigamanii karaa seera qabsiisuu. Akka isa Oromiyaa keessatti laga Xaafotii bakka adda addaatti dubbatamaa ture namni dhimma kooti jedhee kaasee waan sana dubbataa jiru hin jiru. Miidiyaan keenyas oduun ala haasuun kana miidiyaan keenyas dhugaan biyya keessa jirtu kunis gara tokkotti harkifamti sababuma waan qabduuf hin beeknu sababa isaa. Kanaaf akkuma waliigalaatti seera ala manni ijaaraman yoo jiraate biyyattii sana keessatti bakka hundumayyuu diigamuun itti fufaa jira. Warri Addigiraatis itti fufaniiru. Egaa achi keessa natti fakkaata egaa namni biyya alaa biyya biraatii dhaqee mana achitti ijaaree hin jiru. Kanaaf kan gurritti hin kennamne yookaan immoo hin dubbatamne jechuudha.
Karaa biraatiin naannoo keenya irratti maaltu godhamaa jira waan jedhu waa bal'aa hin qabnu. Sudaanii kaabaa keessatti wanti godhamaa jiru ammas itti fufeetuma jira. Ajjechaan itti fufee jira. Albashir taayitaarraan buunu jechaa jiru. Warri biyya alaa immoo warri Awurooppaa kanaan dura caalaa callisanii turanii amma Albashir warra mormii gochaa jiru kana akka inni dhaggeeffachuu qabu itti haasa'uu jalqabaniiru. Dhiibanii taayitaa gadhiisi jedhanii dhiibbaa irratti gochuus hin barbaanne callumadhetu taayitaa gadhiiftee wayyaa yookaan immoo jara kan dhaggeeffattee wayyaadha. Taayitaa gadhiisii kanas fuula duratti itti ba'anii naasofne garuu warra si mormaa jiru kan dhaggeeffadhu waan jedhuna. Mormiin itti fufeera akkuma wanti haaraan hin jiru. Guyyaa guyyaadhaan namni hidhama hin kufaa hin ka'a. Kanuma jira. Karaa biraa dheengadda isinitti kaafneera. Sudaanii kibbaa keessatti warri Salvaakiirii fi itti aanaan isaanii Reek Maashaar Vaatikaaniin deemanii Paappaasii Kaatolikiitii wajjiniin dhaqanii eebba fudhatu isaanirraa waa'ee araaraa irratti dubbatu jennee gabaasnee turre deemaniiru achi jiru. Jara lammanii fi pirezidaantonni sadarkaa itti aanaa pirezidaantiitti namoonni turan namni 3 namni 4 wajjiniin deemanii achi jiru. Pirezidaantiin Sudaan kibbaa kuni amantiin isaanii kaatolikiidha. Kanaan Reek Maashaar waan isaan ta'an hin ibsamne isaanis kaatolikii ta'uu danda'u. Dhaqaniiru achi nagaa biyya isaanii keessatti waliin mari'atanii buusuu hin dandeenye Awurooppaa dhaqanii fidanii dhufuu laata wanti jedhu gara fuula duratti waan ilaalludha. Karaa adda addaatiin dhufee jira. Karaa adda addaatiin Awurooppaan kun egaa ammas Afrikaa keessatti yookaan gaanfa Afrikaa sanarratti wanti jarri hojjechaa jiru ammas itti fufee jira. Irra deebinee kanaan dura dubbanneera. Sumaaleedhaa fi Sumaalee warra Moqaadishootii fi Sumaalee laandiidhaa wajjiniin wal dhabiinsi jiru jira. Jarri lammanuu kan mootummaa tokkotti wal ilaalanuuf Sumaalee warri Moqaadishoo Sumaalee laandii waan jedhu sana hambisanii mootummaa tokko akka ta'an Sumaalee guddittii tokko akka ta'an barbaadu. Kanarratti yaaliin adda addaa godhamee jira. Muummichi ministeeraa Itoophiyaas waan kanarratti deemanii wanti isaan gochaa jiru. Jara lamman walitti fidanii haasofsiisuu duwwaa ittuun ta'in qaamni sadaffaa waan kana keessa galee jara kana gidduutti araara akka buusuus yaaliin godhameera. Akkuma kanaan gidduu kana oduun jiru maa inni gamtaa Awurooppaa keessaa biyyoota adda addaa keessaa jiilli babba'ee Hargeysaa galeera. Hargeysaa kan galanii fi dura warra Sumaalee laandii haasofsiisanii achi immoo deemanii Sumaalee warra Moqaadishoo mootummaa Moqaadishoo haasofsiisuudhaa fi jara kan lamman walitti araarsuudha. Araarri kun maal ta'uu danda'a? Sumaalee laandiin of dandeessee biyya tokko taate akkuma deemtuudhaaf immoo diinummaa wal gaarreeffachuu jara lamman gidduu jedhu diiganii firummaa uumuudha moo Sumaalee laandii wanti jedhamame biyyuma tokko akka ta'anii jabaatan gochuudhaaf wanti jedhu hin beekamne garuu biyyoonni Awurooppaa itti dhimmatanii karaa gamtaa Awurooppaatiin jiila qopheessanii erganii Hargeysaa keessatti dubbachaa jiru. Moqaadishoos deemanii hin dubbatu waan jedhamutu jira. Egaa ittuu ta'ee biyyuma tokko deebi'anii biyya tokko ta'uun jaraayyuu waan yaadamu hin fakkaatu yeroo ammaatti haala achi jiru kanaanii haala Afrikaa keessa jiru kanaanii garuu diinummaa jaraa dhiisanii walitti dhufanii itti wajjiniin jabaatanii naannoon sun nagaa argate gaariidha. Maaliif nagaan ollaa keessa jiru nagaa mana keenyaati. Kanaafuu ollaan nagaa hin qabu taanaan manni keenyas nagaa hin qabu jechuudha. Kamiin iyyuu taanaan mana ofiitiif nagaan hawwamu ollaa ofiitiif hawwuun gaariidha. Kanuma kanaaf kaasuma barbaanne waa'ee dhimma nagaa irratti akka waliigalaatti nagaan yoomiif iyyuu barbaachisaadha. Biyya diigame biyya diiguun salphaadha. Sababa kamiif iyyuu diiguun hin danda'ama biyya. Wanti guddaan deebisanii ijaaruutu iyyuu baay'ee nama rakkisa. Biyyoota adda addaarraa ilaaluun kana jennee biyya lakkaa'anii himuun gaarii miti. Yookaan immoo waan barbaachisu iyyuu miti. Garuu hin beeka namni. Biyya diigamterraa rakkisaadha. Biyyattiidhuma jirtu rakkina see wajjiniin amma tokko suphanii qabanii waan hir'atee itti guutuudha malee qalbiidhaan bara baraan itti guutuudha malee biyya diignee deebisnee ijaarraa
sanaan maal abbaa kee nagootaa maal abbaa kee taataa wanti jedhamu kuni eenyuuf illee hin fayyadu biyya sana keessatti rakkina guddaa dhufuu danda'a daa'imman keenya yaaduu qabna. Egeree keenyas yaaduu qabna karaa adda addaatiin namni hundumtu karaa nagaa irratti akka of gumaachu gochuun gaariidha. Waamichi gochuu nu dandeenyus kanuma karaa keenyaani. Wanti haalli biyya keessa jiru xinnoo amma gaafa ilaalamaa jiru egaa gara alaatii gaafa achi ilaalamu waan gaarii hin fakkaatu waan abdii namaa kennu fakkaatu waan nama sodaachisu fakkaata inni biyya keessa jiru nu fagaannee waan jirruuf egaa sooshaal miidiyaadhaa fi mainstream miidiyaa kanarratti waan dhageenyu duwwaadha kan dubbannu inni biyya keessa jiru saba keessa lafarra wanti jiru maal fakkaata waan jiru isin warratti jirtanitti beeku gara alaa teenyee gaafa ilaalamu garuu haalli jiru waan nama gammachiisu hin fakkaatu wanti kuni bulee oolee hin calala jenneetu yaanna abdiis qabna. Kanuma gaa wanti har'a dubbachuu dandeenyu Magarsaa wanta itti dabaltu yoo jiraate itti dabaleeti sagantaa keenya sumaadatti xumuruuf deemna. Kan kaaftelleedha. Waa'ee haala biyya ollaa hedduu biyya diigamuu tanarratti yaadda qofaachuu maaliif biyya teenya keessatti ollaa biyya teenyaa tan Somaaliidhaa laaluun fakkii guddaadha. Fakkii dandeesse biyyi Somaaliidhaa yeroo isiin sadarkaa jabaattee ijaaramtee guddaadha jirtu gaafa 70mootaatii fi 80moota keessa biyya qaceellotti dhaabbattee jirtu taatee osoo jirtu yeruma gabaabaa keessatti diigamtee adda faca'uu duwwaa osoo hin ta'in deebisanii ijaaruun rakkina guddaa fiddee jirti. Uummata Somaalee osoo hin ta'in ollaa naannoo sanii cufa rakkina guddaa keessanii jirti. Haala diigamuun biyya ammaas waa hedduu waan rakkina adda addaatu keessatti uumama. Seera dhablummaatu uumama san gubbaan ammaas finxaaleeyyii warra rakkina adda addaa keessatti hojjetutu uumamuudhaaf hireen dhufe jechuudha. Kanaafuu hedduu biyya teenyaa tun biyya sabaa fi sablammoonni hedduun jirtuni waa hunda qarni ammaan tana diidamii takkaffaa tana keessatti wanni godhamu cufti gatta'aniituma mariidhaan waa hunda fakkeenya ammaan tana reefatti kaaftee haala naannoolee jirtu keessatti naannoo Oromiyaa dhaabban Shaangul Gumuzii wajjin fakkii guddoodha gatta'anii rakkina san hiikatanii fixachuu akkasuma ammallee naannoo Somaaleetti naannoo bulchiinsa Somaaleetti wajjinis rakkina manguddootii fi abbootii gadaatii fi manguddoo wajjin rakkina gatta'anii manguddoota naannoo lamaaniitiin gatta'anii mariidhaan rakkina hiikuun waa hunda caalaa tasgabbii fi nagaa fidaati jirti. Kanaafuu wanni hundi yeroo ammaa kana keessatti nagaa fi taa'anii mari'achuudhaafatu waa fura malee qawwee qabatanii fiiguun rakkina akka hin finne akkuma itti dabalumaa fi nagana jee lafa qaatu fixadde. Galatoomii. Dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya kun qophii argaa dhageettii torbanitti guyyaa 3 wiixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isin garbuudha inni ammaa kan eebila guyyaa 10 asuma irratti raawwata isaaf immoo yookaan immoo waan gidduu kan immoo akka haaraatti immoo irra deebinee yookaan immoo akka haaraatti kan isinitti himnu jimaata jechuudha. Amma jimaata wal arginutti bakka jirtanutti nus nagaa haa ta'an isinis nagaa ta'an nus nagaa haa ta'anu jimaata wal arginaa amma jimaataatti nagaatti.